Intalaa ka'ee uummata bishaan fidi, bishaan fidi. Rakkoon qabu. Shaayii sukkaara dhumate, bishaan maasii bishaan ma fidi. Bishaan fidi. Abdiyyee, bishaan sanuu ni dhume. Hoo, bishaan hin jiru. Hin jiranii, ijaartiin tiyyaaf obboleettiin tiyyaa guyyuu makeup iif checkup ii jedhaa fuula kan akkatti harcee dibataa. Ittiin dibduu feeti, maal gootaa bakka san geessita? Akkami mana diban, akkami fida jarracha mana dibatan? Ajjuun dachee naaf bareeddi addaatti. Arraan kana irratti bubaannaan jaarsa kiyyallee jee maqaa sin dha'u, mana kanallee si wajjin hin bulu, sii galtee. Kanaaf addan baanuu taasisii jedhe. Ay, maali, maali, maali? Ay, akkanatti dibatanii, maali, maali kun? Maali fuulli kee? Maal ta'e fuulli kiyya? Gaadhaa ka biraati. Sakalee dheengadda duraan naa waliin ture ka biraati. Jaarsi mati deemaate na biraati. Ati illee nama jaarsittee tuma na bira mataa qorii gootee sin jettee tuma na bira teettee mataa dhaabdee osoo jaarsa akka nama jaarsa na bira teettee. Maal taate? Kunoo jaartiin sa'eetii deemteeti $50 baaftee makeup checkup ii jedhan fuula isii dibattee addeeffattee bareeffattee deemtee. Abeet abeet. Nu bareedan jedhu. Sani. Maal taate? Maal taate? Narraa deemani? Maal taate? Maal taate? Maaltu na deesse? Maaltu na deema? Eenyu jettee sun achi keessatti na arge sun? Maastaan keessatti uffata kiyyaa uffattee na dhaabatu sun. Si maaka na jijjiirin jenne. Jijjiiramuun akkana jannatti haaftu amma boodatti godhu. Oo, Kaamila, dagadhee jira. Abdiin mana isaatti koota kun dhugdanii na fidaa naan jedheera, kan deemna. Ee, jaartiin nuti bilbilaan sana sanii feeta. Kai kan deemna. Kai nu koo qopheessi callittee muuzi nyaataan oolin, muuzi kunillee jiraate fuunee deemna, achitti nyaanna, kai nu. Maal jiranii kan callee akkanumatti harkuma qullaadha. Guyyuu waa qabannee kan baratanii guyyaa biraa bara yoo amma dhufnee ganama dhaqnee galgala deemnullee harkoon nu laalan yoo kana barsiisa. Dalagaleen akkasii sababa koronaa sun guutuu babbadde. Ee, dalagaan qabdi dhuga. Oolumaa gad deemanii taa'uudha, walitti illee baasuun dhoogame. Dhuga. Manni nyaataa bakka hundatti illee cufame. Maal godhaa bee, kanaaf jaartii tiyya osoo hin fidin dhufe. Obboleettii tokko wajjin suuqa dhaqnee dachaan hin kutan. Sanumaa fi. Eegaaf tokko bar konkolaataa irraa jaartii tee wajjin si argee maal taatee huqqatte jedha, bar jaartiin tee huqqattee turte, isin dubbisuu illee hin dandeenye konkolaataan. Hin huqqatte? Waa konkolaataa gubbaa jirtuuf si fakkaatte malee maal huqqatte teeti? Teettee nyaattee amma akka duraanitti. Salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa Taa. Tole, taa. Akkam jirtan? Fayyaadhu? Nagumaami? Intalaa ka'ee uummata bishaan fidi, bishaan fidi. Rakkoon qabu. Shaayii sukkaara dhumate, bishaan bishaan ma fidi. Shaayii sukkaara dhumatee. Bishaan fidi. Abdiyyee, bishaan sanuu ni dhume. Hoo, bishaan hin jiru. Maal wayyaree? Gabbaatee bittaa keessummaadha. Taayoo tiyya. Taaye, yeroo koronaadha olii gaddee yeroo dhooggaadha. Bishaan dhooggaadha. Ee, kaa taaye. Lubbuu qabdu isheen torbaan hin geette. Akkam ree isin? Nagaa. Dhiifama kaa, sukkaara illee hin jiru. Bishaanuma isinii kennina jennee naan bishaan illee dhumatee jira. Baaneen finni illee yeroon koronaadha. Koronaan nu qaba. Kanaaf haasawuma keenya isin obaafu dhaqaba. Gammachuma keenya isin obaafu. Isin bishaan gabbaatanii bituu sodaattanii. Bishaan malee akkamitti namni mana keessa jiraatan, osoo fe'amtanii iyyuu damtanii ni duutanii. Bishaan dirqama isin barbaachisa. Koronaa san kan sodaattan taate bishaan heddummeessanii dhuguun faayidaa qaba koronaa saniifuu. Hin jiranii, ijaartiin tiyyaaf obboleettiin tiyyaa guyyuu makeup iif checkup ii jedhaa fuula kan akkatti harcee dibataa. Harcee dibataa, makeup ii fi jinnii jedhan, kuulii shaxxaa fi jinnii maali jedhan kana dibataa ofin laayite. Obboleettiin tiyya guyyuu hafa laayitee olii gadi deemtee kana dibataa oolti. Jaartiin tiyya illee isii jala argite anis dibadhu malee. Obboleettii tiyya bakka namni hedduu deemee walii dibatu kan dheexee waan dibate. Makeup ii fi jinnii jettu kan bira dheexee kuulii jedhan kan nam tokkoon kan ittiin diban kaan illee dibanii koronaan fiddaa manatti taa'ee bahin jedhee jaartii tiyya. Didde, obboleettii teetiin eeyyamta, anumaan na dhoggita. Isillee dhoggeera, didde, isin adda achi bultiiti, ati naa wajjin bulta, amatti hin fidin jedhee. Manatti hin dibduu feeti. Mana akkamitti dibaafan? Mana akkamitti dibatamu? Hin dibamu. Manatti hin dibduu feeti, maal gootaa bakka san geessita? Akkami mana diban, akkami fida jarracha mana dibatan? Hayi, manatti akkamitti hin diban? Anuu jaartii tiyya manatti dibee bareechee bareechee faranjiin hundi itti naafte. Kamanaa san caalaa bajaraa xiqqoon daddaala jira. Sanii fedha jaartiin tee bara samoonii kana. Samoona kana akka tokkotti siin bareedde. Addaattee na bareeddee baranaayyuu. Na bareeddee. Sitti moo? Jechuun kee fuulli isii bareedee hina addaatti akka duraanitti bareedee. Ee fuula isii bichaa miti fuula isii faranjii hundattee naaf bareeddee addaatte. Edaa akkasii mana dibdee. Ee kamanatti bani caala. Akkam silaa obboleetti sitti tolee jira. Ee dhugaa isaati. Natti bee na babbareechee faranjii adii tana na fakkeesse. Yoo. Faranjii hundatti naaf innoo bira ilaalee manaa kan na baasu har'a akka dingata abdiin nu yaamne manaa nu gabbaase malee moo akka itti na bareeche. Obboleettii itti yoo wajjin jira viidiyoon akkana fuula keetti mul'isaa wajjin haasawu waanuma dhiira biraa wajjin haasawu seena hinaafee akkana irra na dhuftu. Viidiyoo naa tokko bilbila. Dhugaa dubbattu nama jaartii dura dhibbaan xiyyalee lafatti dhibban. Meekaappii moo cheekaappii jee harcee daabboo lixiin addibeetiin hin ammallee itti dibedhaan salphata. Yaa manatti dhibaa. Uummata dhageen uummanni jaartii ofii nurra faarsuu dhufan na fakkaate yaadicha. Ittiin naafin waan takka barbaadde hunda sii godha. Fuuluma kan kee diriirsisee. Ati dubbii nama uummata balaa kana dhageeffatanii kushiinaa wanti hojii yoo jiraatte deeme tachitti waa kushiinaa hojjetu. Kushiinaa wanti hojjettu jiru sa'aatiin sirraa deeme hojjetu. Kushiinaadhaan wanti hojjedhu jirtu dubbiin uummataa natti toltee jirti. Karaa sama addaa seeta. Dubartummaan jila fokkattuun. Meekaappii moo cheekaappii harcee duqeetii isaanii isa san dibatanii kireemi san. Daa'ima waggaa 12 fakkaattee yoo isiin san dibattee baatu buttuu jettaan daa'ima wayii fakkaattee. Keessattuu kan manatti dibuuf tokko. Kan hunda nama hundaa caalchisa faashina dhufe addisiidha. Mana keenya wanti akkanaa seenaa. Dhalaalee isatu babbareechee karaa gubbaa nu shawwachiisu jira. Mana keenya wanti akkanaa seenaa. Dhalaan fokkattuu dirra xiira korkaatu tana. Waan san dibatee bareedduu kana taate. Jaartiin ganamuullee kana. Kana dibattee adaa nu mana keenya wanti akkanaa seenee beeku mana isaanii dhaqee ni bareeddi maa ajaa'iba diimtuu tana loogoo kana fakkaatte salaataa fi dhiqattee salaannee yoo as deebinu tabiraatiif buna nuu dhaabu. Jaartiin ta'e akkam taateen nan bartaana. Sekendii keessatti na jijjiiramte. Yaa waaqa. Uduwattee deemaa adda wallaaltame. Addaa wallaala. Anis akkana ta'e kun guyyaa takka takka. Obboleettii miti isaan addaa wallaala gaafa isin ala gabbaatee deemu. Yoo ofirraa dhiidhe irraa bade. Sagaleen beeku sagalee fi ilkaan isin lakkaa'ee beeka. Obboleettii gaafa isin dibatte. Ilkaan irraa buqqistee lakkooftamu akkamiin lakkoofta? Ilkaan isii beeka. Ilkaan meeqatu irraa shamtee jirti. Ilkaan meeqa qulqulluu qabdii dura beeka. Ilkaanitti maal dibattu? Ilkaanis sagalee isiitiin beeka malee obboleettii gaafa isin waan san dibattee dhuftu. Addaanuun beeku. Intala isaa dhufte. Ilkaan lakkaa jette alhamdulillah. Alhamdulillah wanti akkasii mana kiyya seenee beeku. Mana kiyya jaartiin tiyya guyyaa takka na bareechisii bareeduu qabaa. Ka rabbi na uume kana caalaa bareeduu qaba naan jettee hin beeku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabbi ammallee mana kiyya seensisii. Alhamdulillah. Jaartii ta'e rabbi eebbisee tumaan sii fide. Tapha eebbifamte eessaa argattee fuute silaa? Dhiisisanii. Inni battu isii nama. Inni battu. Homaa. Tama rabbi eebbise. Sii rabbi eebbise. Tama akkanaa kana si eebbisu. Rabbi si eebbise. Alhamdulillah jedhete. Deemuu itti gara kushiinaa. Jaartii tiyya. Maal ta'e dhiisisii rabbi eebbise. Namni ijaan namni akka laaluun barbaadu jaartiin. Maal taate? Qabbana ta'uu oolu cinaachi kana na waraana. Na nyaata. Na waraana si ee na waraana. Aree na waraana. Kai kaatii mansi keessa. Haatiin deeminaa yeroon koronaadha. Jaartii kiyya mana kan kee dhufnaan dhukkubee himee booda haakima keessa. Booda gara guyyaa kun nagaatti isin hundu. Tole tole. Eessatti ree? Inni deemna bakka guyyaa biraa wala garbii dachaa naqsee. Tole galatoomaa. Mul'ee si waan si waan goota. Tole tole. Ayyee nagaatti. Tole nagaatti. Dhageessaan waan isaan jiran. Waan fedhan hoo jiran maaltu na dhaga'e? Anis dirqama akka isaanii ta'uun qaba. Jammartee akka isaan rakkina akka jaartii ija kiyyaan argeessan guyyaa bareeddee halkan fokkachuu hin danda'amu wanni akkasii sun. Anis nabbitu qabda. Akkatti na hinaafsisan gartee miti. Nabbitu qabda anis. Naan baadee yeroo isaan akkasitti ta'an garaan kan kee keessi si gubatee si naafaa jira. Na dhageessa. Saayidillee jaartiin isaatii fi obboleettiin isaa akkasitti diddibatanii bareedu jiran. Kunillee jaartiin isaa. Anis dirqama naa bituu qabda. Dhageetta akka ofii jiraatan malee akka ormaa hin jiraatan. Dhiisi jaartiitii karaan dogongoraa kun sin baasu. Dibachuun qaba gaanii isaa dirqama ormi biraa dhufanii gara jaanaan isaa kanaafuu aaree du'uu fayyaa. Dibachuu feetaa jedhu rabbiin caalaa bareedni rabbiin akka kenne nan gayuu. Rabbiin bareeda si uume kuni naan gayuu. Daakuu daaraa harreen itti gangalattu kana natti dibdu malee akka warra ollaa keenyaa kana ta'a akka ganda ebaluu ta'a jettuu barbaaddeeti jaarti akka ebaluutti sirbaa morma nama jallisti jette. Annamaa gadi maaliif hin dibanne akka isaaniitti an isaanii gadi? Dibanno. Dirqama achi akka isaaniitti dibadhee maakiyaajii jedhanii immoo meekaappii jedhanii dirqama akka isaaniitti dibadhee bareeduu qaba. Si galtee? Naa galte hiyyaadiin anumatu keessatti si diba. Amma akka jaraatti akka jaraa olii ana si diba. Na dhageessa. Arraan kanaan akka daa'imaatiin na sossobin. An daa'imaan arraan kana irratti bubaannaan jaarsa kiyyallee jee maqaa sin dha'u mana kanallee si wajjin hin bulu si galtee. Hiyyaadiin aniifati moo daakuuf jechamu. Kuntaala gassi naqaa sin jedhemi anatu sitti naqaa sin jedhe waan ati barbaadde si dibeeti ana si bareechisa kan narra dhiise. Ati anuma sossobi akka ijoolleetitti. Amma Arra naa dibuu qabdi arra. Si dibaa taa'ee eessa dhaqaan? Eessa dhaqxa jaartiitii? Hadaraa rabbii taa'e fuuluma dibachuu akkana ta'e. Hoogganaa taa'e. Daakuuf jechuudha. Yoo ati natti dibuu baatte deemeetiin barbaaddadha nama natti busii galte. Anatu sii bita jaartiitii taa'e. Amma sii fidee dhufu. Amma sii fidee dhufu. Maal? Arra dibachuun qaba arra. Ni dibattaa siin jedhee bara. Maal? Ila daakuu miti feenaan qalamaayyuu si diba. Gurra muradheemii jedhe abbaan jaartiin ebaluu namtichi daakuu fuula isin dibattu bituuf fidee walii kan jechuun gurra amma bitee sii fida amma taa'i. Na dhageessa. Akkana dibatanillee boorallee burrellee diimallee gurraachallee tokko sirraa nafin. Tolee jinnamiin hundaa akka walii galaa sii fidee dhufa. Mee arra naa fidee anaa dibuu baatu. Arra akka beera sanitti fidee hunda anaa dibuu baatu. Yaa jaartiitii maaltu si bu'ee? Bareedu malee jettee tis dubbii namaa dhageette na jalaa baddee jaartiitii. Bareeduu qaba jettee? Eeyyuma. Kootu mufaajaa ajaa'ibaas kennaa ajaa'ibaa kootu haala osoo an jiru mucaattii waan ati hin barbaanne waan namni siin goone siin godhaa siin jedhe kootu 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 as dhaabadhu akkanatti kennaa laan namni namaa kennu waan keessattuu jaartii ofiitii kennan arguun barbaachisu mufaajaa asii godha tole akkana qofaa hin dubbatin qalbii hin jiru. Dhimma bareechee qofa of argita jecha. Bareeddee intala namaa taate diimattee akka faranjii fakkaattu. Amma waan anna kenne jedhu miila keellee fuula keellee akka an ta'e jedhe qofa ta'e. Tole asuman na eege. Asuman na eege. Maaluma na godhuu deema laata gurbaan kun meekaappii baanan san laata akkanatti dibatani. Hai, maali, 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 hai, maali, maali, maali. Hai, maali, maali, gaa maali garagalchita. Maali. Akkanatti maali maali kun? Ay maali maali maali. Maal na hunda godhaa jirta maal na godhaa? Maal mana goote? Eebbe kaa akka jara saniititti hadha. Anarra booda bareeduun fadha. Bareeduun feetu? Inuu? Akkana taanaan arra booda bareeduun fadhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah.